የኸይራት ማደሪያ ምህረትን ማግኛ መጣልን ረመዳን ደረሰልን ለኛ። أهلا يا رمضان سببي لمدان أهلا يا رمضان ስጦታይ ረሕማን أهلا يا رمضان ሰበቢ ለመዳን أهلا يا رمضان ስጦታይ ረሕማን رمضان ألمي يوم መስከረሜ ሕያው የሚያደርገን ምሕረቱን እንዳገኝ ረመዳን አለሜ የመዳን ተስፋዬ የረሕማን ስጦታ እድሌ ዕጣዬ ሕያው የሚያደርገን ምሕረቱን እንዳገኝ ረመዳን አለሜ የመዳን ተስፋዬ የረሕማን ስጦታ እድሌ ዕጣዬ። Amantaa baay'eetu jira. Haala kanaan qophii kan qopheessuu isaaniitii fi warroota amantaa musliimaa kanaan haala kanaan yaadanii nu qopheessuu isaaniitiif baay'ee galatooman jedhanii gammachuudhaan natti dhagahame. Maaliifi wanti kuni baay'ee bareedaadha, jaalala agarsiisa jechuudha. ለመዳን أهلا يا رمضان ስጦ Qajeelcha poolisii Gorgee kabajni isaan irraa ayyaana gannaa fi guyyaa kanaaf nu godhani waan baay'ee namatti tolu. Dhugaa rabbi, akkaataa isaan itti qophii nu qopheessan kanaan bakka dhugaa jaalallee fi kabajni isaan nuuf qaban hedduu baay'ee waan garaa nama nyaatu, waan namatti tolu. Dhugaa rabbi, bakka nullee iddoo guddaa qabnaaf, akka amantii musliimatti, akka amantii islaamatti jaalallee fi kabajni isaaniif qabu iddoo guddaadha. Isaanis akkatti nu kabajanii, waa hunda akkatti nu qopheessan, nu faxarsiisu isaanii baay'ee waan nutti tolu, waan nu gammachiisu, waan abdii nutti horu. Kanaafuu jaalallee fi tokkummaan keenya haa itti fufuu jedhaanuma kanan. ለመዳን أهلا يا رمضان ስጦ Akka gartee uummanni soomana furuuf guyyaa guutuu as na wajjin oolee anallee gargaaree akkasitti wanni kun qophaa'e hedduu nama gammachiisa. Uummata musliimaatii wajjin ta'anii uummanni kiristaanaa, uummanni waaqeffataa jira. Wajjin ta'anii kana qopheessanii asoon galiin hunoo waliin furanii anillee waliin qopheessee qopheessituun ana hedduu nama gammachiisa. Miseensa keessan baay'ee namatti tola. Haalaan wal jaalatanii ammallee waliin isin yaadisu. Waan kanallee itti yaadee waan kana qopheessuudhaaf yaada keessa galchee waan kanatti illee hirmaate umrii haa dheeressu, jaalala agarsiisaa, hedduu baay'een nama gammachiisa. Namoonni birallee isinirraa fudhatuu qabanii, isinirraa barachuu qabanii jechuudha. Saniifuu warra amatallee dhufee wajjin soomanee wajjin jiraatu naa godhu, warra gaafa isaanillee furu wajjin nutillee qophii qopheessinee hirmaatu rabbi nu wajjin nu haa godhu jechuudha.